Bismillah hedduu wajjin Hindisaarii Foozii har'aan tana deemaa oolle dhabnee ol deebine keessumatti lakkoofsa isaaniitii fi suuraa isaaniitii fi kana hunda itti kanninee beeksisnee biraa galle. Tan hogguu qissaa isaa Foozii deddeemnee wajjin barbaadaa oolle micootiyya maaliif viidiyoo isin maruu hin dandeenye. Qismii meeqa dhaynee ballaqnee footoo isaanii kanninee lakkoofsa isaanii kaynee ture maaliif biyya tana viidiyoo alatti maruun dhorkaadha. Har'a booda daawwattoota keenya maaliif bir deebisee paasaaboortii jalaa jijjiiratee qabeenya hunda jalaa guuratee manarraa baafate Junaydii baadiyyaa dhufee osoo torbaan takka Fooziyaa wajjin taa'e. Tamaam. Aara san hunda Fooziyaa mataan dhukkubbii dhugaa dubbachuuf daawwattoota akka malee mataan dhukkubu jira jechuu isii. Kanaafuu ati waan takka hin yaadini iftoo. Anaa beekaa isaa Ibraahim yoomtuu ta'ee nu bira hin kutu dhufus waan takka sin godhu si biraan jira. Duraan illee si bira jiraachuu baadhu har'a immoo deemee si bira dhufe. Kanaafuu waan takka hin yaadini Mucayyoos. Maaliin hin yaadne asla bakka inni itti biraan naa lolu jiru agarte. Waan takka Akka sin inni godhu. itti biraan naa lolu jiru agarte. Waan Amma yoo takka sin dhufee godhu. bilbil. Waan takka sin godhu. Abrahaam nama biyya tiyyaati. Waan inni ta'e isa beeka. Kanaafuu osoo nan irra dhufee isin bira jiru ani tunu isin keessummaadha. Osoo nan irra dhufee mana keessan kana jiru dhufee Abrahaam waan takka sin godhu. Wanni isin jirus takka hin jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh daawwattootaa fi kabajamtoota abbaa barii akkami nagee qabdanii jirtanii nagee qabdanii alhamdulillah rabbil aalamiin an nagayaan qaba gadda xiqqashootti jiru malee an nagayaan qaba alhamdulillah rabbil aalamiin laakiin hin bulleede hin oolle guyyaa har'aan tanaa teessee akka ittiin oolee fi akkaan itti bulee rabbii tokkichaa beeka maaliif akkuma edda gartanitti asaantiiwwi osoo na biraa hin deemin ji'uuni na biraa deemee ture agartanii jirtanii abbaan hin deebine edda ala bule akka tasaa ganama kana onlaayina irraa namaa si barbaadaa bilbila banadhuu jeeni onlaayina gizee banate arke viidiyoo edda jaarsi Foozaa gadhiise Junaydii arkee akkasi viidiyoo Junaydii gadhiise hoggaa arke daawwattoonni hedduun cafaqaa jiran bilbila irra guddaan ana onlaayina irra waaniin eda buleef irraa hin baane onlaayina irraa numaan akeekkadhaa bakka isaan geessan sanii bakka isaan jiranii bakka ilmoo tiyya geessanii laalaa jee eda guutuu hin bulle irra guddaa arrabaa wajjin ballakee lakkoo isaanii hunda kannee qo'achaatiin bule jechuudha bakka isaan geessanii saniifuu hin arkanne kophaa tiyya wanni fiduu danda'u takka hin jirtu maaliif waa'ee ilmoo daa'ima harkaa qabuu fi saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya alarraa warreen hedduu na cafaqaa jiran sani jechaan Ibraahimiin haajaa daruuriif namni si barbaada onlaayina banadhuu jeeni inni haajaa fardiif qote kalee akkasumatti ala bule gizee ganama kana onlaayina banate toora sa'aatii 6 akkanaa kana onlaayina banate fiidiyoo arke hogguu fiidiyoo arke narra dawwale jechuudha intal maali gochii akkanaa kuni naan jee an gocha akkanaa kana hin shakkine an Junaydin shakkine Junaydii waan sanarra dalagaa gocha akkanaa irra raawwataa hin yaanne Ulaarraa bane magaalaa dhaqeetiin dukaana dhaqeetiin jimaa harkaa qaba ammaas akkaan isa shakkine bishaan bitadhee bariifis ja'alaa bitee sah ja'alaa ijoollee bituun waan jiraati biyya tana yookaan qabatee dhufa yookaan ijoollee gizee si wajjin ati ol seente ijoolleen si wajjin gabbaateeti ijoollee ja'alaa bitanii fi ol deebisan seera jiru namu Oromoo warreen ammoo akkamitti ilmoo si jalaa fuudhanii ani irra guddaa viidiyoo ani damarsan jiratti irra guddaan ilma namaa naarrasaa jira maaliif akka inni itti harkaa fuudhe isa gartanii jirtan. Jaaladhee fadhii tiyyaan hin kannineef. Hin shakkine ammas yoon shakkee nama kana diina kiyya jeetiin firraa eega. An jaartii isaa akka obboleettii tiyyaatti hin beeka. Dhugaa rabbi dubbachuuf ni beektan isinis. Maaliif ammas nama an dafka Juneeydii mana isaa taa'ee nyaatee jiru nama saniin shakkaa? Baatii meeqaan gaafa Ibraahim firraa na ari'e mana isaa taa'ee dafkee isaa anaa fi ilmaan kiyya nyaate nyaadhe mana isaatti waan meeqa hojjechaa ture. Saniin dubaan nama saniin shakkaa guyni mana kiyya dhufe. Ziyaaraan asalaama na dhufeense yoom gocha kana irra raawwataa yoomiin shakkeewwan yoomiin yaadeewu. Isin na arrabsu jirtan ADA badii teessan isiniin fudhadha Oromo maaliif abbaa badii qabu rabbii beeka. Anta gaafii na ta'u jirtuu fi ta'u Oromoon naaf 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 addaa baasi dubbii tana jee na cinaallee dhaabbatanii gargaarsa naa godhan sagalee naaf ta'an jee ol beeda fiidiyoo sana isinii mare eessaan gurbaan kunii fi Umarii fi Juneydii maaltu wali fideedha. Maaltu wali Juneydii fi isa wali fideedha. Eessaa wali dhufan maalirraa wali dhufan Akkam walitti dhufanii akkam na godhuu deemanii yaadni isaanii maaliidha? Yaada jiru irra dhaabbadheeti kaniin edaa isaantis fiyyaame walaa alaan narraa banee Viidiyoo san isinii mare haa agartuu rakkoo jirtu jechuuf eessaan jarri lameen walitti dhufan takkaa isaanii wajji deemu hin agarre wal beekan jeen shakkine wal beekan jeen yaanne naannoo takkan galan wali gandummaan qaban wali maalummaan qaban maali dhimma kamtu wali fide mooni bite Umar ammaas akkamittiin isaan nama isaan sanitti dhiyaatu beekee itti dhaqa dhiiroo jechuudha mookkin itti bite naaf hin galle kana wanni dhukkuba gaafii sammuu natti ta'ee edda viidiyoo san ol beesni mare malee mush danuu san baga si jalaa fuudhanii ati maa ulaarraa bantaa akkamitti ilma ulaarraa bane taa ifii teesseeti la ilmoon tiyya eenyu mana keessaan jiran eenyu jennaan ana abbaa sumayyaati guunni jee ammoodhaa jettee fiigaa kaatee ulaarraa bante maaliif waan shakkii isarraa hin qabneef daawwattoota warreen na arabsanis galatooma Warreen na faarsanis galatooma. Maaliif waaniin intala teessan ta'eef murtaniitis naas hin darbitan anilleen isin muree waan takka isin godhuu hin danda'u. Saniifuu waan feetan naan ja'a. Laakiin warreen jarjartanii waan namaan jettan boodarra ni sheenoytan. Saniifuu akka ida isaan ta'e ta'e dhiisee kote san agartanii jirtanii ammaan tana Ibraahim narra dawwalee siifin dhufaa yoo inni mana sanii isin ariine ilmoo fudhadhee yaada inni je'u irratti micciyoon tanaa fi inni walitti warra biyyaati dalagaa irraa koottu daruurii ammana dhufu qabda. Je'eeni miccoo tana gabbuuse jechuun miccoo tanallee miidiyaa faariyaa miti viidiyoo kiyya irratti hedduu agartanii jirtan yeroo gammachuu modira furmaatee fi kun hundi naa wajjiin asirratti dhiyaatan irratti viidiyoo hedduu isin martee jirti iidaa arfaate siid mubaarak kana kana miccoon naa wajjiin isin jettee jirti saniifuu ashraf assalaami mee uummata kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota baga jiraattan baga olumaanuu asiin nu ga'e isiniin jennaa waalaikum salaam. Kanaafuu ati waan takka hin yaadini iftoo. Anaa beekaa isaa Ibraahim yoomtuu ta'e nu bira hin kutu dhufus waan takka sin godhu si biraan jira. Duraallee si bira jiraachuu baadhu har'a immoo deemee si bira dhufe. Kanaafuu waan takka hin yaadini Mucayyoon Maaliin hin yaadne asirra bakka inni itti bilbilaan naa lolu jiru agarte. Waan takka Akka sin inni godhu. itti bilbilaan naa lolu jiru agarte. Waan Amma yoo takka sin dhufee godhu. bilbila bilbilas akkana hadda sunitti amma yoo nuti kata kaameeraa kana kaayee ragaa daawwattoonni isaa haa arkuu jedhu an akka yoo seenallee waan takka nan goone jechuuf kan inni kaameeraa dho'isan akka teenyee haasa'u jiru. Waan takka sin godhu Abrahaam nama biyya tiyyaati waan inni ta'e isa beekaa kanaafuu osoo nan irra dhufee isin bira jiru an tunu isin keessummaadha osoo nan irra dhufee mana keessan kana jiru dhufee Abrahaam waan takka sin godhu wanni isin jirtu takka hin jirtu kalaas hundaafuu si biraan jiraa waan takka hin yaatiin ittoo. Hundaa dhiisi mana ashraf wallahi na dhiisuun ta'u bar. Wallahi waan takka sin godhu si bira jiru waan ta'eef Abrahaam na bira kutee waan takka sin jechuu illee hin danda'u waan takka illee si godhuu hin danda'u. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya badii takka hin qabu ani inshaallah bismillah rabbiin waa hundarraa'uu najaan haa baasu ulee Ibraahim jalaas najaan haa baasu ulee Umarii fi jaarsi Fooziyaa Juneeyti naaf qopheessu tan jalaa rabbiin haa baasu sila akka isaaniitiin Ibraahim najjeesa laakiin rabbi narraa haa qabu Ibraahim maaliif ilmoon tun ilmoo tiyya dhala tiyyaan dirqiin mujrimatti hin kannu jechuudha. Silaa amma inni roorrokaan irratti dalagaa roorrokaan irratti oofaa beekee ilmoo tiyya sanuu jala gabba'uu itti hin dhiisu. Ulaa sanuu irraa hin bannu jechuudha. Silaa inni gurbaa kanaa wajjin wal qunnamtii qabaatti beekee anuu addaaniin eega isaa ofirraa hin eega sii galee takkanaati arraan tana hogguu qissaa isaa fooziya deddeemnee wajjin barbaadaa olle miciyoo tiyya maaliif viidiyoo isin maruu hin dandeenye. Qismii meeqa dhaynee ballaqnee footoo isaanii kanninee lakkoo isaanii kaynee ture maaliif biyya tana fiidiyoo alatti maruun dhorkaadha. Har'a booda daawwattoota keenya maaliif deemee alatti kaameeraa maru akka waan basaasa wayiitti fudhatanii hin hayyamanii isaan illee mari'adheeti na didanii. Saniifuu inshaallah biisnillah hedduu wajjin hindisaarii foosii har'aan tana deemaa oolle dhabnee ol deebine qisumatti lakkoo isaaniitii fi suuraa isaaniitii fi kana hunda itti kanninee beeksisnee biraa galle inshaallah bismillah du'aa hinaa godhaa warreen na arrabsitan arraba narraa dhiisa badiin tiyya an olaa irraa banuuf isiniif jecha badiin tiyya niin jaa badiin tiyya yoon jee dhuftanii nani tumtanii oromo nan tumtan yoo na tumtanillee ilmo tiyyaa na tumtan saniifuu takkanaati inshaallah bismillah kheeruma rabbiin haa dhageessu kheeruma rabbiin haa godhu nagayuma rabbiin haa godhu takkanaatiin isin jahaa dadhabanii oolaniifti fooziyaas akka malee dhukkuba akka malee aarte dhugaa rabbi dubbachuuf wayii waan silaa qaalichisan fooziya godhe gartanii waan jaarsi naman go jaarsa dhiisi jaarsi halkan takka namaa wajji bule dhiisi ilmaan namarraa qaba tamaam amma 10 caala eegee walitti dhufan waan ilmi namaa naman goone diinni gocha akkasii namarratti hin raawwatu qabeenya amma 10 kanaa fi arra caalaa wajjin dalagatu jiran guutuu harkaa fudhatee imeela akka isin ichiratti hin fayyadamne imeelli amma dur Gaafa Junaydii baadiyyaa jiru Junaydii biraas ni jira isii biraas ni jira. Hanqaanaan isaan bira gale san irraa kaniin arge jechuudha. Imeela achi isii keessaa baasee imeela if bira deebisee paasaaboortii jalaa jijjiiratee qabeenya hunda jalaa guuratee manarraa baafate Junaydii baadiyyaa dhufe torbaan takka Fooziyaa wajjin taa'ee. Tamaam. Aara san hunda Fooziyaa mataan dhukkubbii Dhugaa dubbachuuf daawwattoota akka malee mataan dhukkubu jira jechuu isii inshaallah laaftuudha isiniifin ol baasee isin garsa har'a hojiin deemaa oolle takkanaati inshaallah biisnillah nu faana tura hanqa Ibrahim dhufuutiin isiniin jaa dhufu jira inshaallah biisnillah rabbii ulee narraa qabu jaa du'aa naa godha Oromoo. Dhufee? Homaa sin godhu. Homaa sin godhu. Ibrayyoo waan kanaan jenna tokko Sin tokko wallaahi. obbolummaan tiyyaatti hafte. Waa takka sin godhu Ibrahim. Itti bareedu na qotte. Bareedu na bareedu dhugumaan dhugumaan mana kana qochiisu jechuudha. Narraa akka ta'e wanta nuti diidan. Maal mana kana Ilmoo malee guyyatti ilmoo nurra nama ramate namni mana kana fuudha. Junaydin shakkaan Junaydin shakkaan Junaydin shakkaan. Junaydin shakkaan Junaydin. Junaydin shakkaan. Ita malee namni ayyee. Maaltu ni mini? Eh? Bilbizi jaa bilbilli. Bilbila kana akkam biziyaa bilbili? Bizi jaa telefoonni. Bilbili biziyaa? Ee dawwale. Bilbili biziyaa? Ani tokko mi'a ana dhawaa. Ibrahim rakka sodaadhumma. Mi'a ana dhawaa. Alumaa kana bitti irraan tana.